akkam jirtu nagaa keessanii ani baay'ee nagaa kootii waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u baga nagaa keessan taatanii baga jiraattan isiniin jechuun jaaladha hordoftootaa fi kabajamtoota irra jireenyaattu baga nagaa dhuftanii anaaf hundumti keessaniyyuu baga nagaa dhuftanii isiniin jechuun jaaladha warroonni mana kanaaf haaraa taatan subscribe like share gochuun maatii kiyya ta'a warroonni na hordofaa turtan immoo galatooma isiniin jechuun jaaladha. Egaa har'ammoo viidiyoo haaraatiin walitti deebineetii jirra. Viidiyoon kiyyaa kanarraa qabadhee dhufe waa'ee rifeensaa ilaallateetu jechuudha. Egaa rifeensa keenya yeroo baay'ee yoo kunuunfanne baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Maaliif jennaan bishaanii biyya Arabaa yeroo kanatti immoo baay'ee ho'a. Baay'ee namarraa fixa jechuudha. Egaa nuti immoo kana keessatti rifeensa keenya akka gaarii ta'etti kunuunfachuutii qabna jechuudha harka keenyaatiin. Kanaafiyyuu egaa hundumti keessaniyyuu viidiyoo kana hanga dhumaatti ilaalaan isiniin jedha. Egaa warroonni hanga dhumaatti ilaaltanii itti fayyadamuu dandeessu. Egaa namoonni tokko tokko viidiyoo jalqaba ishii ilaalee xumura tolaaliin irra utaala jechuudha. Egaa hanga dhuma viidiyoo kottu hundumti keessaniyyuu na waliin tura. Egaa rifeensa kiyyaa ani wantoota waa tokko dibachuun miti. Rifeensi yeroo baay'ee yoo muran faayidaamu miidhaa qaba kan jedhudha. Rifeensi yeroo baay'eeyyuu ani rifeensa koo yeroo baay'ee nan mura jechuudha. Kun akkuma argaa jirtanii rifeensi koo baay'ee waliin caalu jechuudha. Homa waliin caalu yeroo yerootti nan mura jechuudha. Maaliif jennaanii rifeensa keenya yoo murre miidhaa hin qabu jechuudha. Faayidaa malee miidhaa tokko hin qabu jechuudha. Egaa kanaafiyyuu har'ammoo ani rifeensa kiyya kana irraa muruufan dhufee jira jechuudha. Maaliif jennaanii caafiinsaa hin guduunfama jechuudha. Rifeensi keenya yeroo baay'eeyyuu sababii isaa yeroo fillu dhaqee wal xaxuu danda'a. Yeroo wal xaxutti immoo hin guduunfama jechuudha caafiinsaa. Ani amma fakkeenyaaf guduunfameera natti fakkaata. Yeroon akkasitti qaqqabadhu caafiin sanatti jajjabaannanii irraa muruu barbaade jechuudha. Kanaafiyyuu yeroo baay'ee rifeensa muruun faayidaa hin qabu nutti fakkaachuu danda'a. Garuu akkasumatti faayidaa qaba jechuudha. Maaliif yeroo inni dhaqee rifeensi keenya caafiinsaa guduunfamu akka inni hin guddanne dhowwa jechuudha. Kanaafiyyuu nuti immoo maal gochuutii qabna caafiinsaa jechuudha. Yeroo daddabnee osoo hin taane suuta jennee hanga ji'a 2-3 ilaaltanii jechuudha. Hammuma yeroo inni rifeensi keessanii guduunfamuu san yeroo argitu yoo irraa murree faayidaa qaba jechuudha. Darbees immoo rifeensa keenya akkuma miiccannee kaanee murra osoo hin taane xiqqooshi jechuudha. Wantoota maashinii ta'aniin yoo filannee murree gaariidha jechuudha. Maaliif jennaanii yeroo akkasumatti akka miiccinetti murru dhaqeetu maramaadha waan ta'eef wal qixxaatee isiniif hin muramu jechuudha. Ani amma xiqqoo habaxxaraa maabiraatiidhaan hojjetuun habaxxareera. Kun akkuma argitan xiqqoo jechuudha. Baay'ee sun taane xiqquma fide maaliif jennaanii akka inni wal qixxaatee nu muramuu fi kanaafiyyuu jechuudha. Habaxxaraa kun wantoota akkasii kana wanta akkasii kana yoo fayyadamtanii rifeensi keessan jechuudha akka inni wal qixxaatee isinii muramu taasisa jechuudha. Ani amma kanaanidha kananii habaxxaree ka'e jechuudha. Xiqquma habaxxaree baay'ee miti. Kanaafiyyuu yoo wanta akkasii qabdan ittiin habaxxaradhaa ka'aatii irraa muraa yookiin immoo namoonni tokko namoonni haala iddootti deemanii mataa hojjechiifatan yoo jiraate illee akkaataa kana murachuu dandeessu jechuudha. Achi deemtanii birriidhaan illee mursiifachuu dandeessu. Namoonni immoo mana madaamii keessa hojjennu immoo jechuudha. Eessumayyuu deemuu hin dandeenyu. Yoo danda'ame wantoota akkasiitiin filannee manumatti ofii keenyaatii murachuu dandeenya jechuudha. Kanaafiyyuu hundumti keessaniyyuu rifeensa keessanii haala gaariitiin qabadhaa. Rifeensi keenya miidhagina keenya waan ta'eef rifeensi miidhagina dhugaadha. Maaliif jennaanii rifeensi gaariidha. Namni rifeensa qabu egaa gatiillee hin baasu. Namoonni rifeensa hin qabne akkuma argaa jirru miidiyaa irratti wantoota uumama hin taane jechuudha. Qarshii baasanii bitanii itti fayyadamu. Nuti immoo isa waan nuuf kenne uumaa keenya harkaa fudhanne kana nuti immoo kunuunfannee qabannee itti fayyadamuu dandeenya jechuudha. Kanaafiyyuu amma kunoo rifeensa kiyyaa haaluma isin amma argitan kanaanii
xiqqoo bakka lamatti illee baaseera. Qixxeetti jechuudha. Akka inni waliin caalleetti qixxeetta addaan baafadha jechuudha. Maaliif jennaan asiinis gabaabbatee asiin akka dheeranne karaan lamaan saayii wal qixa akka ta'utti jechuudha. Kunoo qixxeetta akkaataa kanaan hanga dhumaatti jechuudha. Hanga duubarraatti addaan baafannee murraa jechuudha. Kanaafiyyuu rifeensa keessanii kun akkuma argaa jirtan kana ani addaan baafadheen jira. Egaa haala kanaan lamaan saayyuu jechuudha. Bakka tokkotti akka kanatti murra jechuudha. Amma namoonni kaanii dhaachuu miti quxuxurii isaa jechuudha. Quxuxurii isaa yoo isiniif danda'amillee wanta kanaan filachuu yoo hin dandeenye jechuudha. Quxuxurii isaa bakka 4-5 baastanii asiin bakka 4 baastanii karaa lamaan isaa bakka 4 baastanii jechuudha. Tokkoon irraa muruu dandeessu jechuudha. Maaliif jennaan yeroo dhaxxanii dhooftanii wal qixxaachaa dhufa waan ta'eef kanaafiyyuu akkaataa kanatti illee itti fayyadamuu dandeessu isiniin jechuun jaaladha. Kun akkuma argaa jirtan rifeensa koo yeroo dafeetanii mura jechuudha. Egaa caafiinsa baay'ee diimata. Yeroo duraaf qalamii fayyadameen rifeensi koo kun akkasitti kan inni na jalaa diimatee fi kanaafiyyuu jechuudha. Kunoo akkaataa kanatti akkuma isin argaa jirtan waan dafee irraa muruu fi rifeensi kiyya homaallee waliin caalu jechuudha. Wal qixxaadha. Namoonni tokko rifeensi isaanii baay'ee wal caccaala jechuudha. Kanaafiyyuu rifeensa keenya ji'a 2-3 al tokko muruun faayidaa malee miidhaa tokko hin qabu jechuudha. Ani duratti dhaladhee mayyuu isa namni rifeensa muruu hin beeku jechuudha. Garuu erga biyya Arabaa dhufeeti rifeensa kiyyaa yeroo baay'ee na mura. Akkasumas illee guyyaa tokko madaamiin koo na mursiistee jirti jechuudha. Kanaafiyyuu ani rifeensa kiyyaa dafeetanii na mura jechuudha. Isinillee murtanii yoo ilaaltanii faayidaa isaa miidhaa isaa adda baafachuu dandeessu. Kanaafiyyuu amma rifeensa kiyyaa mureen isinitti agarsiisa. Viidiyoo kiyya hanga dhumaatti ilaalaa. Yoo isinitti tole like share gochuun hiriyoota keessan biraan ga'a. Egaa hundumti keenyayyuu wantoota beeknu irraa yoo waliif qoodne barumsa walirraa argachuu dandeenya. Egaa hiriyoota keessaniif yoo share gootanii namoonni rifeensi isaanii caafiisaa guduunfamee rakkachaa jiran yoo jiraatanii isaan fayyada jechuudha. Kun akkuma isin argitanii rifeensi kiyya jechuudha. Ijoollonni baay'ee shaashii fayyadamanii rifeensi isaanii baay'ee irraa dhumaa jira. Kanaafiyyuu akkasumas wantoota garaagaraa fayyadamnee rifeensa keenya eeggachuu qabna isiniin jedha. Amma ani rifeensa kiyyaa nan mura jechuudha. Xiqqooshii otoo hin muriin dura habaxaraadhaan akkaataa kanatti jechuudha hin filla jechuudha. Filleetu akka inni wal qixxaatu taasifna. Kun akkaataa kanaan wal qixxeessuu fi kun akkaataa kanatti jechuudha. Erga wal qixxeessinee fillee kaane kunuunshii akkasiitiin immoo sirriitti jechuudha. Akka inni wal nuuf qixxaatutti kun akkaataa kanatti hunduma isaayyuu jechuudha. Haala kanaan wal qixxeessinee jechuudha. Hin murra. Baay'ee muruuni rifeensa kiyyaa xiqquma irraa mura malee baay'isee miti. Ijoollonni baay'ee irraa baay'istanii muruus dandeessu. Ani garuu baay'ee irraa muruu hanganni mataa rifeensi koo guduunfame nan beeka waan ta'eef hanguma sanatti irraa mura jechuudha. Egaa kun haala kanaan fileera jechuudha. Kun baay'ee irraa muru rifeensi kiyya nama rara waan ta'eef kun hamma nan irraa mura jechuudha. Akkuma isin argaa jirtan kana kun asitti rifeensi kiyya wal qixxee waan ta'eef iyyuu kun asitti irraa muraa jechuudha. Kun asitti hamman baay'istanii irraa sin muriina hanguma wanni isaa ilaalaatii muraayyuu kun akkuma argaa jirtan firaanki isiniin godhamu miti rifeensa kiyya mura. Waynee na sodaadhe kaafirraa muree yoo na jalaa gabaabbate jedheeni muruu sodaadhe rifeensa kiyya ofirraa muruu sodaadhe dhiisu laata wayii dhiisu waan isinnaan jettaniin godhamee koomentii jalatti naaf kaa'a. Garuu har'aaf na mura hin dhiisu kunoo itti qajeelcheen jira. Muruuni faayidaa malee miidhaa qabu waan ta'eef
mureetaniini ilaala kuno wayyoo kuno mureen jira argitanii irra caalaatti immoo kan itti wal qixxaate kuno kanan irraa mure argaa jirtu amma kanan irraa mure wayne rifeensi kiyya laala akka tan irraa mure wal qixxeesse jechuudha. Kanaafiyyuu kuno hamma nan irraa mure ji'a kana immoo mana naa dabalata rakkoon qabu rifeensi yoo murame hin dabala malee hin hir'isu jechuudha. Kanaafiyyuu kun akkaataa kanatti murtanii rifeensa keessanii kunuunfachuu dandeessu kun laala. Wayyoo kan itti wal qixxaate ta'uuf yoo ta'u jedhanii kuni caafiinsa shidhee namaan dhaamu sababii wal qixxaate murameefi inni hiikkatachuudha deebi'ee waan ol caalee waan hin taane kuna. Wayyoo kun akkuma argaa jirtan kana asiin ilaala asiin immoo ilaala hanganni wal caalee jiru hammanan irraa mure jechuudha. Kamtu irra bareeda isa murame immoo isa muramnetu irra bareeda mee ilaalame. Maaliif inni kun irraa murameera kun akkuma isin argaa jirtan kana wal qixxaate kun immoo lafuna akkuma isin argaa jirtan kana amma inni wal caalee jiru. Wayyoo laaladdoonni dhaqee mataan kooyyuu baay'isee mure natti fakkaata kanaaf akka asiin gabaabbatee asiin dheerata moo akkamii waan isaa moo wal qixxaate. Amma kanas nan muraa kanallee ilaala kuna. Akkuma isin argaa jirtan kana kun ilaala uma tokko waliin caalu jechuudha. Akkaataa kanatti kanallee mee ilaala kamtu irra bareeda inni asiin waan hin muramneef ilaala inni asiin murameera jechuudha. Amma kanallee hin murra amma dhumatti na waliin turan isiniin jedha kanas illee nana baxxara jechuudha. Kuno haaluma sanaatiin kanallee kun akkaataa kanatti murree abaxxarree kaaneetu hin murra jechuudha. Kanas kun akkuma sanaatti akka inni waliin caaletti miidhoo isheen kun rifeensa miidhagaruu hankoo waan maashinii sanaan xiqqoo fileefiyyuu homaa hin taatu keessa babbaati. Rifeensi koos baay'ee haphii waan taateef jechuudha. Garuu rifeensa yabbuu keessa kun hin baatu jechuudha. Baay'ee haphiidha rifeensi koo waan ta'eef keessa baati malee keessa hin ba'u jechuudha. Namoonni rifeensi keessa yabbuu ta'e namoonni rifeensi keessa yabbuu garmalee ta'e immoo jechuudha bakka afuritti illee baastanii muruu dandeessu jechuudha. Akka kanatti yoo gadi isin wanni ta'uu baate kana bakka lamatti baastanii kanas bakka lamatti baastanii akkaataa kanaan muruu dandeessu isiniin jedha. Kun haaluma isin amma argitan kanaani kanallee irraa mura jechuudha. Amma kun caafiinsa jechuudha baay'ee jabaata yeroo kanaan filanillee gara olii kanatti keessa fiiga garuu asitti immoo yeroo miidhoon kunillee bira ga'u jechuudha baay'ee tokko hin jabaata. Maaliif jennaan sababii isa gugguduunfameera waan ta'eef jechuudha. Caafiinsa yeroo miicanii dhaqee bishaan wal keessa makaa hin guduunfama jechuudha. Wal qixxeesseen ittiin muradha malee akka inni walla jalaan caalle. Kun hamma diiramarraa mure akkasitti jechuudha. Irraa muraa jechuudha kun kanallee asitti. Nama sodaachisa muruuni garuu haa ta'uti garuu inuma murra malee waan gochaa hin qabnu. Tika jeeshee ammasii kun akkuma margaa argitan kana kun asitti irraa mura jechuudha. Amma isin argitan kana asitti irraa mura. Kun kana sirraa mureen ka'e kun akkasitti jechuudha.
kana namarraa bule. Baay'ee irraa murii naara keessanii baay'istanii irraa murtanii ta'u jechuudha. Kun xiqqeessee manni irraa muree kun karaa lamaan isaarraa kana mureedha. Caafisa kun akkuma argitan kana baay'ee diimata jechuudha. Hojjaan isaa immoo kun hammana jechuudha. Kan inni irraa muree baay'ee diimatallee kun haala kanaan muree waliin gahaddeen jira karaa lachuu isaayyuu. Kuna akkasitti jechuudha. Rifeensa keenya mummurree kunuunfannee eeggachuu qabnaan isiniin jedha hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyaa kunoo kana fakkaata jechuudha. Kunoo haala kana akkaataa kanatti muree wal qixxeessee jira. Kana fakkaata viidiyoon guyyaarraaf qabadhee dhufee isiniin jedha. Kunoo akkuma isin argitan rifeensi kiyyaallee baay'ee lallaaftuudha durumayyuu sababii na baxxareefis illee baay'ee bareeda. Kanaafiyyuu akkasitti rifeensa keessan kunuunfadhaan isiniin jedha. Hundumti keessaniyyuu viidiyoon kun yoo isinitti tole like, share, subscribe gochuun na jajjabeessaan isiniin jedha. Egaa ani ofii kootii ofirratti fayyadamee na fayyade waan an argeefan isiniif qoodee isinis immoo waan beektan irraa waliif qoodaa wal barsiisaa wanta barumsa qabu namoonni chaanaalii qabdanii wanta barumsa qabu wanta boru ijoolleen nu duubaan dhufan nurraa barachuu danda'an hojjechuuti qabna jechuudha. Maaliif jennaani kanaafiyyuu akkaataa kanatti irratti hojjechuu dandeessu. Egaa anillee yoo waaqayyo na gargaaree biyya ormaa keessatti baay'ee namaaf mijataa miti. Akkuma argitan gola ormaatii yeroon argannu sa'aatiin argannu yoo akka ta'e yoo hirriba keenyarraa kunnee waan tokko irratti hojjechuu yaallerraan kan hafe yeroo gahaa argannee hojjechuu hin dandeenyu jechuudha. Kanaafiyyuu yoo waaqayyo nagaan nu gargaaree gara biyya keenyaatti nu galche immoo haala bareedaa ta'een wanta barumsa qabu, wanta nama barsiisuu danda'u, wanta dhaloota nu duubaan dhufan barsiisuu danda'u irratti hojjechuuf hawwii guddaan qaba. Egaa waaqayyo immoo nagaan biyya keenyatti, maatii keenyatti, hunduma keenya iyyuu nu agalchu. Biyya keenyas biyya nagaa, biyya jaalalaa, biyya tokkummaa waaqayyo nuuf haa taasisu. Biyya keenyaaf nagaa deebisu. Isa wal nyaatu, isa walitti wanni jedhu waaqayyo araara isaatii walitti nuuf deebisee, tokkummaa biyya keenyaaf deebisee, jaalala biyya keenyaa deebisee biyya keenya biyya nagaa waaqayyo nuuf haa taasisu. Uniin illee nagaadhaan biyya keenyatti nu haa galchu isiniin jechuun jaaladha. Egaa obbolootaan koo waaqayyo hunduma keessan haa eebbisu. Warroonni ammammaatti na jajjabeessaa jirtanii hundumti keessan galatooma ulfaadhaan isiniin jedha. Akkasumas warroonni haaraa dhuftanis na jajjabeessaa yaada qabdan komentii jalatti naaf kaa'aa isiniin jechuun jaaladha. Egaa viidiyoon guyyaa har'aaf qabadhee dhufe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii yoo qabaattan viidiyoo komentii jalatti naaf kaa'aa. Anis gaaffii keessanii fi yaada keessan hundumarra dhaabbadhee isiniif viidiyoo biraadhaan walitti deebi'uu dandeenya. Kanaafiyyuu viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinuutti turtii gaarii naaf qabaadhaa. Baay'een isin jaaladha, baay'een isin kabaja. Turtii gaarii naaf qabaadhaa. Baay'ee.